odaa jalatti dubbiin kan tolu bokkuudhaan malee uleen hin bullu. Maashaallah maali bareedinni akkana waaw akkanaaf jirta yaa hawaatoo yaa cinaacha kiyya. Siifin jira yaa Adam kiyya dagalee jiru kiyya. Dhugaan sayin iyyaala suuqaa Abdulqaadir eegee micciire. Muudina qabataasa? Lakkii muudii miti dhugaa kiyyaa bareeddu maali baabura eeggachuu jirta? Hootoo oka si kaayyadheetiin si geessaa bikka feetu an bareeddu akka keetii oka kaayyadhee deemaanii oolee deemaanii yoon buleehu waa xiqqollee hin dadhabu. Atu nama oka si kaatu barbaadda usii gadi taa'e fadhiitoo deddeemtu. Gattaa'ee tee hunoo gattaa'ee si cinaani amata dhibbaa huniin ta'a. Yaa Rabbi dubartiin cinaa imaanaati akka waaniin cinaa imaana kiyyaa cinaa taa'u jiru na dhagayama. Ispoonsar naa ta'e na fuusisi alaamanan na galchi yaa Rabbi. Ustii taa'uun dandeessu narraa os baqqaa gurbatti. Bareeddu ejjite. Ijji kiyya maal taate aboo? Lakkii waan biraatii miti ijjatee keessa yeroon si laale akkootiyyaa yaadadhe ija akka akkootiyyaa qabdaa maashaallahi. Dullatti fakkaattanaan jechuu keeti anumarraa galchee hime. Tolee sirraa hin callisaa. Gaafii takkaan si gaafadha. Gaaf tokko akka waaniin paartii wahii irratti si daansii akka ajaa'ibatti taphatu si arkee natti fakkaata maaliif hin beene? Akkame taarra yoo mana paartii si geesse? Maal jechuu barbaaddeeti silaa aboo na arrabsuu barbaaddeeti moo silaa? Ani intala islaamaati mana daansiitii maaliin godha boo? Takkaatu dhaqeen beeku an. Anis takkaa dhaqeen beeku kolkoloo ani mana paartii dhaquu dhiisi biraanuu dabareen beeku ani bikkitti na agartu yoo jiraate bikka akka muhaadaraa masgiida bikka khayriin jirtuudhaan an dhabdu ani ganda keenya dheexee yoo na gaafatte gurbaa saalii hasaniin na beekan ka ol je'ee naman laalle amma han dhalaa ganda keenyaa karratti yoo na bira dabaran illee hin beeku takkaa laalee hin beeku fuula keessa kolkoloo. Ramadaanni dhufee bar. Duuba hoo gaarii dhagaa hafuuraan sirraa baafadha. Hai duuba na yaaddu an saahiba kee baatii takka guutuu adda ba'uu deemnaa bar. Abshir narraa yaaddawiin gaa garuu addan dheeynu guyyaa idaa walagarraa baatii takkittii tanaan rabbii kiyyaanti abbadaa obsi baatii kudha takka guutuu jirraami. Haya gaa rabbii jee nashiidaan naqadheettee wallee nurraa naqine fuuldura takka keessatti wali qabiinuu kaayi nashiidaa fuuldura biraa keessa naqadhu. Hai iblis rabbii jeeyiiti jetteessa. Hii silaa rabbiin beeku moo fir'oon na seete haana rabbii fiin jee yoo dhugaa barbaadde anis rabbiin beekaa bar rabbii rahmata guddaa qabu. Amma khalaas dubbii biraa dhiisi wallee nuu jabeesi nurraan haqin boodawaan guyyaa idaa zanaa fataati jennu nun dhorkini keessaafuu walleen alibirraatii fi walleen nuu hoo ni beektagaa walleen jaamu kanaafuu nurraan haqin bilis. Oromoo yaa nama koo hamaa koo hamataa koo gaarii ambaaranaaf jirta arra sobamtu barunaa hubatta alagaa ilkee koflaa kan guyyaa gammachuu fira ijee mimmaanii kan guyyaa rakkoo kan guyyaa gaddaa Oromoo saba koo wal malee maal qabdaa jechuudhaan dhaamsa guddaa kana kan nuuf dabarsee obboleessa keenya jaalatamaa fi kabajamaa Qamar Yuusufi asumaanuu obboleessa keenya umrii nuuf dheeradhu nuuf jiraadhuun jechuu barbaadaan ani dhaamsii sirbi kun qabu amma naaf gale arra naaf gale walleenuu mataan jabaadhaan saha sirbi kun sirba arraan seenaa sirba duri isinis akkuma kiyyaatti yoo mataa jabaattan if gaafadha. Ani guyyaa arraarraa jalqabee sirboota dur malee hin dhaggeeffadhu sirboonni dur dhaamsa gurguddaa if keessaa qaba san dhaggeeffachuuniin mataa kiyya dhandhaarraa kana leenjisuu qaba. Obboleeyyan kiyya waan takkaan isin yaadachiisuu barbaada wal yaadachiisuun gaariidhaa jeetiin amana isinirrallee beekee osoo hin taane obboleeyyan kiyya waan ofii haa jaalannu nama keenya haa jaalannu nama keenya haa maxxanfannu dabaa keenya dogongoraa keenya arrabsuu fi itti duuluu osoo hin taane gorsaan haa gorfannu farda abbichi daankayaan darbate alagaan dhagaan darbattee jettee Oromoo yeroo makmaaktu tanaaf wal jajjabeessuu wal jaalachuu qabna wal xiqqeessuu wal arrabsuu minaamineeshin kana ganaa never guyyaa arraarratti raawwachuu qaba. Obboleeyyan keenya warra yeroo ammaa aangoo irratti argaman kan jijjiirama baay'ee nutti agarsiisaa jiran cinaa dhaabannee jajjabeessuu qabna waan ofii jaalachuu qabna waan ofii cinaa dhaabbachuu qabna
warra wal arrabsuu warra wal xiqqeessu tahuun nurraan bareedu warra wal jajjabeessu warra wal jaalatu ta'uu qabna. Obboleeyyan keenya jijjiirama baay'ee agarsiisaa jiran waanuma agarru. Fakkeenyaaf haa akka Taakkala Uumaa Khadiir Jawaar magaalaa Dirree Dhawaa akka goggodhee jiru waanuma ija keenyaan agarru. Obboleeyyan keenya nuuf haa jiraatan ni jaalannaa isaan waliin jirra. Jara wanti garaa isaan gubaa jiru jijjiirama isaan argisiisaa jirani kana shakkii takka illee hin qabnu. Qabsaawaan mootummaan mormu qofaa miti. Everybody is at different qabsoo kana fudhachuu qabna. Yaa Oromoyyee be intelligent don't be dhandhaarraaraas. Dhumarrattis wanni jechuu barbaadu obboleeyyan kiyyaa beekumsa haa barbaannu beekumsi guutuu nama godha. Faranjiin knowledge is power jettiin. Tanaaf akkaan harketti garuu namni keenya kitaaba dubbisuudhaaf sabrii hin qabu dhiyoo tana maaliin arke barreeffama Dr. Naafiyaat barreesse namni haa baruu jedhee irraa dubbisuu dhiisaniiti sambuusaadhaan xaqallananii sambuusaa itti gurguruu jiran. Kolkoloo silaa afaan biraallee ta'e nagaya bara afaan Ingiliffaa afaan Oromoo afaanuma beeynu. Khayru wa khayraati. Asumaanuu obboleessa keenya Dr. Naafiyaatiif dhaamsaan qaba. I am sorry brother, I feel your pain. Amma booda nama keenya barsiisuu yoo barbaadde kitaaba barreessuu dhiisi sirbaan kottuuf. Yeroo dhiyootti gara Vision Entertainmentiin sirba fayyaan faaya jedhu qabattee akka dhuftu abdiin sirraa qaba. Never give up brother, I love you, I am fine, thank you. Nageetti obboleeyyan Rabbi jechaan isin jaaladha. Jaalalli nuuf haa baay'atu. Tasamii samiirraa nu haa buutu. Tajachii dachiirraa nu haa baatu. Mukaa citaan namaa sa'aan nagaya haa arkatu. Biitti teenya nagaya haa taatu. Adawwiin teenya cilee bishaan buute shishim haa taatu. Nageetti my nation, I love you. Divided we fall. No boundary, no region or religion can separate Oromo one from another. We love each other, we live together. Hamako hamatako, gari ambarana jirta. Arrasobam tuboruna hubatta. Alaga ilke kofla kan guyya gammachu. Firaija imimani kan guyya rakko kan guyya gadda. Oromo sabako wal male mal qabda wal male mal qabda.